وعن الأوزاعي رحمة الله عليه، Awzaa'iin rahmanni Rabbii isarra haa jiraatuu, salafa duraan duniyaa kana gubbaa turan keessaayi. Siyaru A'laamun Nabalaa, Siyaru A'laamin Nubalaa, kitaaba jedhamu kan Imaamu Dhahabiin galmeessan, barreessan keessatti akkana jedha: Balaghanii anna al-amala fi yawmin min ayyaami ashri dhil hijja. Akkana na gahetti jedha sahaabarraa. Guyyaa tokkocha bultii kurnan kana keessa Rabbiif jedhanii hojiin bultii kurnan bultii tokkochi qofa keessatti hojjetan bultii kurnan kanarra akka nama jihaada deeme guyyaa sooma halkan Rabbiif jecha leeylii dhaabataa turuuti jedha rahmatullahi alayhi Awzaa'i rahmatullahi alayhi. Qaala Abdullah ibn Awn, Abdullah ibn Awn salafa duraan jedhan keessaa warroota osoo booyan ijji badde keessa ramadama rahimahullahu rahmatan waasi'a. كان محمد بن سيرين، محمد بن سيرين رحمة الله عليه، إذا دخلت العشر، yoo bultiin kurnan kun seenu bultii 9 guutuu sooma jedhan رحمه الله رحمة واسعة. وقال ليس بن أبي سليم، ليس بن أبي سليم سلف duraan dabran keessa akkana jedha: كان مجاهد، مجاهد بن جبري، يصوم العشر كله، bultii kurnan kana soomaan dabarsa jedhan رحمة الله عليه. وكان عيسى بن علي بن عبد الله، عيسى بن علي بن عبد الله بن عباس، يصوم هذه العشر، bultii kurnan kana soomaan xumura jedhan رحمة الله عليه. Salafni duraanii sooma qofaa miti, hojiin gurguddaan isaan bultii kurnan kana keessa hojjetan san keessaa tokko dhikrii Rabbiiti. كان السلف رحمهم الله رحمة واسعة يكثرون ذكر الله في مثل هذه الأيام. Salafni duraan dabran bultii kurnan kana aaduma isaanitti dhikrii Rabbiitiin jiraatan. Akkuma qurxummiif bishaan soorata lubbuuf jireenya isaanii ta'e, akkuma ilma namaatii fi jiraattota duniyaa kanaaf qilleensi jireenya ta'e, salafa duraan dabraniif illee dhikrii Rabbi jireenya. Yoo dhikrii Rabbii dhiisan akka qalbiin gogu, akka itti Rabbi irraa fagaatan, shayxaanatti akka dhihaatan, shayxaanni akka nama dhihaatu waan beekaniif jecha salafni duraanii jireenya isaanii guutuun dhikrii Rabbiitiin ture jedhan. Wayta bultiin kurnan kun seenu, كما في صحيح البخاري، عبد الله بن عمر fi أبي هريرة رضي الله عنهما wal qabatanii jarri lamaan gara magaalaa bayan jedhan. Gara magaalaa bayaniitiin sagalee ol fuudhanii: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Dhikrii kana jedhanii sagalee ol fuudhanii lallaban jedhan. Haga warri gabayaa keessa jiru, warri magaalaa keessa jiru guutuun isaa dhagahee jara wajjin jedhee magaalaan isaan keessa jiru sun guutuun dhikrii Rabbiitiin iyyitutti hin dhaabatan jedhan. Abdullah ibn Umarii fi Abi Hurayraan رضي الله عنهما. وعن ثابت البناني، ثابت البناني رحمه الله رحمة واسعة، صاحب الحسن، صاحب أنس بن مالك، صاحب أنس بن مالك، waggaa 40 أنس wajjin ture. ثابت البناني رحمة الله عليه akkana jedha: كان الناس يكبرون أيام العشر حتى نهاهم الحجاج. Salafni duraanii warri Makkaa keessattuu wayta bultiin kurnan kun seenu dhikrii heddummeessan jedhan. Takbiiraa, الله أكبر، لا إله إلا الله kana sagalee ol fuudhanii bultii kurnan kana guutuu jedhan. Haga Hajjaaj bin Yusuf Athaqafiin biyya sanitti dhufee biyya san dhorketti bultii kurnan kana guutuu adada waggaatiin dhikrii Rabbiitiin dabarsan jedhan. رحمة الله عليهم يعظمون هذه العشر. Salafni duraanii bultii kurnan kana akkaan kabajaa turan. فلا يحدثون فيه ذنبا، dhanbii tokko hin hojjetan. Ma'asita tokko, waan Rabbiin dallansiisu tokko biran kala'an jedhan salafni duraanii. San keessaa waan si ajaa'ibu, ma'asitaa fi kijibaa fi nama hamachuu dhiisi. Ma'asita har'a nuti itti oollu. Kan nuti har'a dhoqqee fi cancana isaa dhiitaa oollu kana miti. Salafni duraanii رحمة الله عليه. Bira dabree bultii kurnan kana كانوا لا يذكرون أحاديث ضعيفة. Hadiisa da'iifan dubbatan jedhan. Akka Barzaciin hudeessetti salafa duraan dabran keessaa: سألت أبا زرعة، أبا زرعة أشهر في الدنيا من الدنيا. Abaa Zur'aa nama jedhamu jira. Hadiisa 100,000 ol qomatti hafaze. Addunyaa tana keessa addunyaa tanarra beekama jedhan. Abii Zur'aa رحمة الله عليه كما في السير. Albarzacii kanatu dhufee Abaa Zur'aa kan hadiisa tokko gaafadhe jedhe. Hadiisa natti himii mee, maal hadiisni asi na gaafattu jennaan itti himee jedhe hadiisicha. Hin dhageeffate. Bultiin amma keessa jirru maali jedhee na gaafate. Bultii kurnan Dhulhijjaati jennaan. Haga bultiin kun dabartutti hadiisa Abii Ghassaan hadiisa da'iifa kan haasahu na dhiisi jedhe. Salafni duraanii bira dabranii kijibaa fi nama hamachuu miti. Hadiisa da'iifa bultii kurnan kana keessa hin dubbatan jedhan rahmatullahi alayhim. Falammaa alhadtu alayhi cinqee rakkise Rabbi jedhii natti odeessii hadiisuma kan naa himi yeroo argadhee sitti deebi'uu hin dandahu an jennaan anillee si kadhee haga bultiin kurnan kun dabruu na dhiisi naan jedhee akkasitti biraa ka'e jedhe. Ibnu Abii Haatim rahimahullahu rahmatan waasi'a gaaf tokko Yahya ibnu Ma'iin qoree duuyda kijibaa qoree duuyda kijibaa hunda keessatti qoree ta'e nama kijibu rasuula rabbii irra hadiisa da'iifa kaahu hunda kan harkatti lugaame Yahyaa ibnu Ma'iin bira dhufe jedha Ibnu Abii Haatim. Hadiisa tokko gaafannaan mee afachuu bultiin kurnan kun haa darbu naan jedhe jedhe. Subhaanallah. Bultii kurnan kana kabajuu fi sadarkaa isaa beekurraa daangaa hadiisuma rasuulaa kan silaa rasuulatti erkifamu. Hadiisa da'iifa kan nuti har'a irraa fayyadamaa jirru itti dubbataa jirru. Hadiisa da'iifa kana bultii kurnan kana keessatti hin dubbatan salafni duraanii. Ma'asata hojjetuufu, nama hamachuufu, kijibanii haasaa gargaraa oli gadi oofu maa laa ya'nii waan tartiiba hin qabne haasahuufu salafni duraanii hadiisa da'iifaa bultii kurnan kana keessa hin dubbatan jedhan. Xiyyeeffannaa salafni duraanii rahmatullaahi alayhim bultii kurnan kana kennanii akka Rabbiin addunyaa akiraa isaan milkeessu Rabbii ofii kadhatanii, Rabbii ofii ibaadatanii, Rabbii ofii gabbaranii bultii kurnan kana akka irraa fayyadaman illee hanga tokko wal garsiifnee jirra. Garuu bultii kana irraa fayyadamuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Jalqaba irratti hojiin guddaan, hojiin jalqabaa wanti nu hojjennu bultii kana keessa as-salaat. Salaatatti jabaachuu qabna. Salaata wayta jedhu jalqabni waajiba. Waajibni jama'aadhaan gaggeeffamuu qaba. At-tabkiiru ilaa salaatil jamaa'a. Salaanni tokko akka nu jala hin dabarre. Subhi irraa qabee haga ishaa'itti salaata saffii tokkoffaa qabachuudhaan salaata keenna khushuu'aa fi of gaqqabuudhaan ulaagaa isiitiif sa'aatii isii eeynee jam'aadhaan akka salaannu Rabbii keenna haa gargaarsifannu. Hojiin guddaan tokko kana. Inni lammaffaa as-sadaqaa. Sadaqatti jabaachuu qabna. Bultii kurnan kana keessaa hojiin guddaan dalagamu tokko sadaqaadha. Sadaqaa san keessaa tokko ihraaqu dami, Rabbiif jedhanii waa gurra'anii dhiiga dhangalaasuudha. Akkuma Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hojiin guddaan yawmun nahri guyyaa ciidaa san dalagamu Rabbiin biratti kan jaalatamu ka tokko isan geenye dhiiga gad naquudha Rabbiif jedhanii waa gorra'uudha Rasuula Rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Wayta waan san gorraatan osoo dhiigni hoolaa sanii yookiin korbeessaaf loon waan ati gorra'atuu sanii tokko gadi dachi irratti hin buune ajriin isii ikhlaasa yoo qabaatte dafee Rabbiin bira gaha jedhan subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa qiyaamaa waan ati gorra'ateef Rabbiif jecha waan ati qalte sun rifeensaa fi qeensaa fi lafee fi gogaan isii tokko ka irraa nafne guyyaa qiyaamaa Rabbiin bira dhuftee ragaa sii baati. Wayta waan san gorraatan qalbii keessaniin itti bohaaraa, itti gammadaa kan jedhe dhaamsi kun dhaamsa nabiyyii kennaati. Nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Sadaqaan kun sadaqaan maqaan isaa udhiyyaa jedhama. Namni udhiyyaa qaluuf niyyate jalqaba bultii kurnan dhul hijjaan kun seenurraa rifeensaa fi qaama isaa irraa waan tokko tuquu hin qabu. Of eeggannoodhaan haga bultii kurnan kana keessaa bahee gorra'iinsa gorra'uuf yaade hamiilfateef niyyate kana haga gorra'utti qaama isaa irratti of eeggannoo akka godhu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaamanii jiran. Idaa ra'aytum hilaala Dhulhijjaa bultii Zulhijjaa ji'a Zulhijjaa yoo agartan jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam wa araada ahadukum an yudaxi tokkoon keessan udhiyyaa gorra'uu kan barbaade yoo kan tahu taate kan niyyate yoo tahe falyumsik of haa qabu jedhan. An adfaarihi rifeensaa fi qeensaa fi qaama isaa akka hin xuuyne jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Iccitii kanaa ulamaa'ni wayta dubbatan namtichi biyya jiru kunis wanta kanarraa wanti of qabuuf jedhan warra hujjaaja beeytal haraam warra Makkaan dhaqee Rabbiin isaan badhaase san dachee san ejjechuudhaan jaratti akka fakkaatuuf jedhan subhaanahu wa ta'aalaa. Kana bichaa miti, kana qofaa miti wanti ati hojjatuu qabdu sadaqarraa miskiina gargaaruu, sadaqaa haasayaa ta'inna, sadaqaa hojii ta'inna, sadaqaa humnaa, sadaqaa dubbii, sadaqaa ilmii, sadaqaa qabeenyaa irratti xiyyeeffattee bultii kurnan kana sadaqaadhaan akka si harkaa sadaqaadhaan akka jabeeffattee Rabbiin irratti sadarkaa guddaa argattu godhuu qabda. Itti aansee hojii kana keessa wanti nu dalaynu tokko ka Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam afaan bayanii nu dhaaman akkuma jalqaba irratti dubbanne yoo bultiin kurnan kun seene فأكثروا فيهن من التحميد والتهليل والتكبير أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Bultii kurnan kana keessa. Zikrii Rabbii heddummeessaa. Laa ilaaha illallah walhamdulillah wallaahu akbar jedhaa heddummeessaa jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Zikrii kana ulamaa'ni bakka lamatti qoodan ka bultii Dhulhijjaa kana. Zikrun muxlaqun wa zikrun muqayyad. Zikrii yeroo hunda jedhamu haga bultiin kurnan kun jiru. Kuni gaafa bultiin tun jalqabdu baatiin Dhulhijjaa baatirraa haga ayyaama tashriiqi ila aakhiri ayyaami tashriiq guyyaa ciidarraa guyyaa lammaffaa irratti xumurama. Kuni iddoo magaalaa keessatti illee hin jedhama. Masjida keessatti illee hin jedhama. Maatii kee wajjin wayita jirtu, karaa gubbaa wayita deemtu, iddoo daldalaaf hojii keetii bakka jirtutti, hiriyoota keetii wajji bakka jirtutti zikrii kana heddummeessuu ulamaan Islaamaa dubbatanii jiran. Kuni yeroodhaan yookiin iddoo tokkoon wal hin qabatu. Garuu bultii kurnan Dhulhijjaa kanaan wal qabata. Zikriin lammaffaan zikrun muqayyad kan yeroodhaan wal qabatu jira. Wahuwa ba'da salaati. Salaata boodarra. Sun immoo guyyaa ciidarraa qabee hanga guyyaa ciidaa ayyaama tashriiqi ila aakhiri ayyaami tashriiq zikrii jedhamuudha. Zikrii kana ispiikara gargaraan, televizhiinaan, wantoota gargaraatiin walii sheer godhee namni wal dhageessisuun wantoota akkanaa kana wal affeeruu irratti wal kakaasuu qaba. Ammas bultii kurnan kana keessa wanti nuti fayyadamuu qabnu akka bultiin kurnan kun nu harkaa baanee nu harkaa baatee hin kasaarre keessaa wanti nu godhuu qabnu tokko addu'aa. Du'aa itti jabaachuu qabna. Du'aa'iin keessattuu du'aa'iin guyyaa Arafaa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam afdalu du'aa'i irra caaltuun du'aa'ii du'aa'u yawmi Arafaa du'aa'ii guyyaa Arafaati jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa Arafaa kana salafni duraanii wa kaanuu yaddakhiruuna du'aa'ahum du'aa'ii isaanii kadhaa isaanii haajaa isaanii ka waggaa guutuu Bultii Dhulhijjaa keessaa guyyaa guddicha guyyaa Arafaa kanaaf ol kaahan jedhan salafni duraanii. Gaafa guyyaan Dhulhijjaa keessaa guyyaan Arafaa gahu Rabbitti boohanii imimmaan gad naqan jedhan. Lidhaalik zikrii Rabbiititti aansee wanni tun jabaachuu qabnu rakkoo hedduu qabna ka addunyaa akiraa nu mudatuu deemu akka Rabbiin irraa nu baraaru. Haajaa hedduu qabna ka Rabbiin akka addunyaa akiratti nu kennu barbaannu. Kanaafuu bultii kurnan kana keessa wanti nu jabeessuu qabnu tokko du'aa'ii ta'uu qaba. Inni xumuraa sagantaa keenyarraa dhaamsi walii galaadha. Bultii kana keessa wanti nu hojjechuu qabnu Rabbii keenya sodaachuu qabna. Rabbii keenyatti tawbachuu qabna. Sa'aatii keenya sakandii fi daqiiqaan bultii kurnan kana keessa jiru marti isaatu warqiidha. Wallaahi warqii caala. Sakandiin isaa ma'sita irraa fagaachuu qabna. Gaayaa dubbii yoo kan khayrii dadhabnu taate akka sharriin dalayne jira keenya. Aakiraan nutti kaloofte yookaan bultii kurnan kana ittiin deebinu ta'a. Xummurri bultii kurnan jiruu keennaa kana tahuu danda'a. Kanaafuu umrii keennarraa waan hafe waan hin beeyneef Rabbii keenna haa sodaannu. Isatti haa deebinu. Aakiraa teenna haa yaadannu. Gaaf tokko duniyaa tanarraa kaanee uffata san uffannee biyyee jala seenuun oollu. Nagayaan naaf turaa. Du'aa'iin nun dagatinaa. Wal haa jaalannu, wal haa kabajnu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.